Ruutaa fi jaalalleen Abrish balaa walitti buusanii har'aka. Maal jedhama garuu jaalallee Abrishuma jedhamti mitiira. Akkasuma የዱሮ ፍቅረኛው jedhamti. Jaalallee isaa durii jedhamti. Isheen እኮ ani jaalallee isaa durii miti jette har'a. Ani jaalallee isaa durii miti. Jireenya keenya keessa kan seene sidhaa jetteen Ruutaadhaan. Biyyee baasa amtaan jettaniira. Maatii seetan kana caalan gahuyyuu jetteen Ruutaan. Kana caala hin gahuyyuu. Osoo asitti dhaabdee hoyyuu, osoo asitti dhaabnee maal sitti fakkaataa jennaan maalan dhaabaa jetteen. Jireenya koo keessa seente kaa sana baxaabbaxaa jirtu kana osoo na baxaabbaxuu dhiistee jennaan durasaa duraan dursee an jireenya kee keessa hin seenne. Duras kan jiru ana, ammas kan jiru ana. Situ dhufee seenee jetteen. Naashi ani jireenya kee durii nan beeka laayifii kee duraanii nan beeka akka Abrishwaana laayifii ture bakka akka turtan niin beeka garuu ni hafeera sin barbaadu siin jedheera si ari'eera si abbaarareera kanaafuyyuu ati ani baalati daarii yookaan nama gaa'ila qabudha ani siin jedhee jira. Kana ala maal siin jedha siin barbaadu siin jedhee gaa'ila nama qabu siin jedhee maaliif silkii bilbiltee jeeqxa. Silkii sirraa hin kaasu. Ani bilbila kee argaan oola. Bilbila isaarratti yerooti bilbiltu maana jeeqxa. Jireenya koo keessaa bahii jenna waa'een koo sin ilaallatu jetteen. Maani gittirii wayitire gogduu jechuudha. Gogduudha deebishiin namaa. Sina siraata natti dubbadhu ittiin achiisa. Seeraan natti dubbadhu yoo barbaadde kan deebisu warra seeraan natti dubbadhu jetteen. Achi situ dhufee malee ani hin dhufne jetteen. Atiin amantuuyyuu maa of gowwomsita jetteen. Maa of gowwomsita jetteen Ruutaadhaan jechuudha. Indishee waan hundumaa bakka informationii hunda akkan sii fidu barbaaddaayyuu isa tafa isa firmaa walii goone faa akkan sii fidu darbees kan biraa akkan sitti muu barbaaddaayyuu jette. Nan ilaallatu ni jette. Ani nan ilaallatu. Ani waan hin beeku tokkollee hin qabu. Waa'een koo sin ilaallatu. Waan dubbatu tokkollee hin qabdu waa'ee koo jette. Waan fixachuu barbaaddu aqidachumatti Abrish faana fixadhu. An Abrish faana malee dubbii kan hin qabu haasaa kan hin qabu si faana miti jette. Garamitti deemaa jira wanti isa. Intaloon dirqeetti gogdee bakka deebisheen deebisu ismaam. Nama gara biyyaatti yoo soo galte gara buuttaa jiraattu soo galte maal sitti fakkaataa nu sin ilaallatu jedheera. Simiti kan as na fide jetteen. Kanaafuu Abrish sitti meera kaleessanaan si sodaatee jetteen. Si sodaateetu malee lapheensa ana bira jiran jettu seetani. Dubbii wayii yaadadhe gaa. Hin sodaata. Gidduu keenya ciistii sin dhungaatu jennaan hin sodaata. Hin sodaatatte caaltu. Amma dubbiin eebba wayii kan isa fakkaatu wayii daggamame. Si sodaataa jetteen taloonis si sodaateetu malee Abrish kan akkas jedhe hundumaa sodaa kee malee ani sirriitti Abrishiin nan beeka. Bakka yeroo sanas sodaadhaan waanuma tokko tokkooni itti gale malee jaallatee miti. Jaalala miti kan itti galee jetteen. Bakka qawwuxuun gootu seetanii baay'een haasoftu garuu intalooni baay'ee lalalala jettee hin dubbattu garuu taragaaggaatee ma deebisheen deebistu immoo masuma dhiiga si tufsiisa. Namni nama gaa'ela qabuun dhufee nan baxaabbaxii yeroo si jettuuni waa'een koo sin ilaallatu siin jedha. Aki jaarsa kee faana fixadhu ani isa faana malee si faana hin qabu siin jedha. Wayii namni sun jaarsa eenyutu jedha mare. Ani jette Ruutaan miira keessa galeen isa subachuu dadhabeen baay'ee waan baay'ee ta'e amma garuu ifaa bilisaan sitti himaa jira. Kana booda garuu tarkaanfiin fudhadhu nan fudhadhaa jetteen. Tarkaanfiin fudhadhu nan fudhadhaa.
jireenya koo keessa hambaatu taanaanii jennaan jireenya kee keessa sin jiru waan an ba'uufis hin qabu jettuun seetaniire ati maaliif hin amantoon maaliin amana moo footoo keessa durii laayifii kee viidiyoo keessa durii sana laaxafuu sana anse gargaare akkanii dhoobuu barbaadde kan poostii godhu barbaadde isheen kun jaalallee Abrish duriiti jedhe akkan durii miti duriin jedhinetti jaalallee durii miti ani duriin jedhini waan beeku tokkollee hin qabu waa'ee keessanii waan hundumtu sobadha ittiin ammas waan hundu sobadha Abrish garuu si sodaate malee ana faana jiranii lapheensaa iyyuu garuu maaltutti dhaga'ama inna Abrishinis hin dhiphisini ammanni gaayilarra darbeeyyuu waan biraa gara ijoollee gara daa'imaatti dhufaa jira waan ta'eef isas hin dhiphisini itti gaafatamummaa baay'ee qaba kanaafuu ani bakka akkam jedhee sitti maa jettenna anaan si jammaranatti waan himtu tokkollee hin qabdu Daka kun jette kaamera keessa nuuf. Anatti waan himtu tokkollee hin qabdu dhaqisumatti miyette. Ana faana dubbiin qabdu ati. Ani waa'een koo sin ilaallatu. Waan an barbaade godhuu hin danda'a. Waan an barbaade dhiisuu hin danda'a. Ajaja keetiin miti kan hin deemu. Jireenya koo keessa kan seene immoo sidha. Ani duraanis jira ammas jira. Situ dheengadda dhufeette. Nenna situ uffatee kaasi dhiisee ka hin barbaachistuuni ka'aati maal jettee maarifeessanayyuu maala situ uffatee bakka si dhiisee sin barbaadu ati san barbaachistu kanaaf gara koo dhufee jetteeni yaa akkamitti akka gara kee dhufees annan beeka waan ta'eef jechoota kee kanaan ati haamilee koo tuquu fi haamileen koo tuqamu jettee jechaati jechaartu kanaan haamileen koo tuqamu kanaafiyyuu ani waan gochuu qabu hin beeka jettee bakka ruutaa miira keessa galte kuma yeroo darbee miira keessa galte ishee daddarbachuu ishee rukuchuu naamni kana yaalii goote isheen sunis hin hiixatte garuu gurbaan gidduu isaanii jira mucichi waan ta'eef uma waliin goone akkuma daanqoo haadhanii dhiisan kan daanqoo waa haadhanii dhiisanii kalasa na ani jireenyi keenya namarraa adda maaliiti kan namni hunduu ufee nu jeequ itti roota maalumadha kan namni ufee dhufee jireenya koo keessa galee nu jeequ jireenya keenya keessa maalumatu jira jette maal beeknare waan jiru gaa Abrishtu jira jireenya keessan keessa Abrishtu jira dubartoonni Abrish warri durii immoo ka'anii dhufu maayatti seetanii amma hin inaafte Abrish jijjiirame jennan sadarkaa inni amma kana irra jiru ilaaltee bakka inaafaadhaan guutamteetu dhuftee sadarkaa kanarra gahee lakkaa inni jettee malee jaallattee miti jette dhugumatti jaalalli Abrish ishee qabe jaalalli Abrish ishee rakkisee osoo hin taane inaafaadha bakka inni gahee kana ilaaltee sadarkaa kana ilaalteetu inaafaadhaan dhuftee malee isaafis ta'uufis miti jette dura yeroo eegdu jechuudha. Anna akkasitti ani sin dhaga'u hin deemusi sin dhaga'u seette. Bakka waan tokko waan fidduun qabdu jettanii ruutaadha. Ani maalin godhaa sanan deema akka eessa jennaan ishee waan fiddu tokkollee hin qabdu jette. Confidence ishee garuu full no tasma. Shishin jettu. Yoo ishin iyyitu moo seera qabeessaan nattaasee jette. Seera qabeessaan maasuftatee haasa'e. Ndee mucattiin yeroo maadhaan booda qobaashii miti jedhan. Mucattiin kun qobaashii miti dubarran nama qabaachuu dandeessi. Ergama qabdi namatu erge namatu akkana mooraalii kennaan malee mucaan kun qobaashiitti hamma kana gooti miti jedhanii shakkan. Booda garuu caal jettee ma biraa deemte homaa kun jenne dhumarratti jechuudha. Naaruuta kana booda garuu ani waan hin godhuu qabu nan godha. Yoo lubbuu ishee dhabuu barbaaddeetta viidiyoo kana ilaalta waan ta'eef yoo lubbuu kee dhabuu barbaadde qofa kottu jireenya koo keessa seenii bilbilii rakkisi wal qunnamna jedhii isa booda hamman deemu hundumaa nan deema kun gaa'ila kooti kun jireenya kooti qoosaan hin jiru jette jechuudha yaa bareeda jaarsa lillaahi tola kennuun hin ta'u siniin jedheera akkas ruutaan amma qabsoo ani jalqabsiise sana keessa jirti.
tokko tokkooti aaree birr jedhee shaanxaa fudhatee bada. Inni kun immoo aariidhaan ittuma ishee bira dhaqu xaaxatee itti gala. Akkasii barmuudi garuu akka ruuttaa kana qabsaa'uudha manuma ofii ta'anii qabsaa'atuudha. Murteessaan garuu Abrishiidha. Intaloo kana gara Finfinneetti waamee isadha. Kan wal argina jedhe isadha. Kan faana adeemaa jiru isadha. Barbaade bilbiloota ishii blacklistii galchuu danda'a. Barbaade quunnamuu dhiisuu danda'a. Waan barbaade godhuu danda'a. Garuu inni ishee quunnama nan tasgabbeessaa jedhe maal akka tasgabbeessu hin beeknu. Dubartiidha miidhamuu hin qabdu jedhe. Amma jireenya ishiifis gaarii miti. Inni kun abbaa manaati. Maaliyyuu ta'u maali? Namni isuma abbaa manaa ta'eef murteessa. Duubatti hin deemamu waan ta'eef. Isheen garuu laayif ishii baay'ee balleessiti. Jireenya ishii baay'ee balleessiti. Boriftaan kanumaan arrabsamti itti waqqasamti. Maaliif namni kun ishee dhiisee already si dhiiseera dheeraan. Si biraa fixeeraa dheeraanii duratti meera. Isheen garuu lakki u'uu jetti. Ani gaa'ilan qaba jedheeni jireenyan qaba jedheeni itti gaafatamummaa baay'een qaba jedheeni atis of tasgabbeessi nama gaarii tokkotti dhiyaadhu jedheeraani. Isheen garuu ashaafara jettee maal akka fiduu barbaadde hin beekamu. Jireenya ishee borii garuu kanaan baay'ee itti sheemufti dhugaa dubbachuudhaaf sheemiin ishee qaba. Dhiira kan namaa ta'eera already uftee kadhachuu jechuun maal akka ta'e hin beeku. Innis ufee qonnamuunsa sirrii miti. Inni akkas fakkaataa kan daanqoo qurqur walitti hidhanii akkasii isiniin jedha. Intaloon garuu jabaattuudha. Intaloon akka qallina ishii miti akka huqqina ishiis miti. She's very strong and full of confidence. እና ani online irra sin turre jette ani silkii bilbila iyyuu qabu yeroo baay'ee hin hordofu baay'inaan jette yaa hin baratti waan ta'eef yuunivarsiitiidha. Ammallee akka dhiistee dhuftetti kan beekamu ani hin beeku gaasti dhuma isaa laalla keer